Intalti jiraattu, intalti akkas gootu jiraachuu baattu, akka nama guraa gartee eege jabeessee diiguutti. Kanaas gartee duba gaa adii teessan hin diiginaa jechuma jee obboleessoo aya. تتخذون أيمانكم. تتخذون godhattan haala taataniin أيمانكم jechuun dhugaadha. Akkannaan kakuu teessan san kan godhattan haala kakuu teessan san kan godhattan haala taataniin hin diiginaa jee. دخلا بينكم. دخلا jechuun dhugaadha gartee duuba gaa ammallee kaddaatii ka godhattan haala taataniin hin diiginaa بينكم. Iddoo keessanitti jechuu gartee uummata tokkoon sobuudhaaf jecha adiin godhinaa jechuudha. Durumaanuu namaan sobuuf adii waliin qabna jettanii jechee akka namni gartee duba gaammallee saniin dhagahu. Akkasin godhinaa jechuudha yookaan gartee تتخذون أيمانكم kakuu teessan kan godhattan haala taataniin دخلا jechuun dhugaadha dantaa. Dantaa duuba gaammallee jireenyaa ka godhattan haala taataniin duuba gaammallee kennaan haaya akkasii haala akkas gootaniin hin diiginaa jechuudhaaf deema gaabboleen. Dantaa gartee duuba gaa jireenya karaa jireenyi keessan itti isinii tol gamana taatus gamana akkasitti akkasin godhinaa jechuudha أن تكون argamuudhaaf jecha duuba gaan diiginaa jee. أمة. أمة jechuun jama'aan argamuudhaaf jecha diiginaa jee. هي أربى. هي أربى isiin guddoo kataate jee. أمة. Ummata waliin adii qabdan waliin adii qabdan sanirra hedduu kataate argamuudhaaf jecha diiginaa jechuudha jamaa xiqqoo tanaan wajjin galte kana adii kanaa diidanii adii sanii goona jettanii gartee duba gara sanii maxxanne jettanii gartee hin diiginaa jechuudha. إنما يبلوكم الله. إنما يبلوكم الله rabbiin isin mokkorammoo. به. Heddummina jamaa tokkoo isin garsiisuudhaan isin mokkora jee. وليبينن لكم. Heddummina jamaa tokkoo harkuudhaan isin mokkora. وليبينن لكم jechuun wallaahi rabbiin isiniif gargar baasuudhaa taa'a jee. يوم القيامة. Guyyaa qiyaamaadhaa isiniif gargar baasuudhaa taa'a jee. كنتم فيه كنتم فيه تختلفون. تختلفون waan isin keessa wal dhabdan kana jechuudha du'a gaammallee kana من خير وشر jechuun dhugaadha. Ammallee sharriidhaa fi gaarii irraa waan keessa wal dhabdan isiniif gargar baasa ولو jebboleessu. شاء الله. ولو شاء الله rabbiin osoo fedhe jee. لجعلكم. أن يجعلكم أمة واحدة ummatuma tokko dagartee walin lolle tanagayaan dachiirra jiraattu isin godhuu odoo fedhee لجعلكم silaa isin godha jee. أمة واحدة. أمة واحدة jechuun ummata takka isin godhe jechuudha jebboleessoo. ولكن يضل. ولو شاء الله aayata biraa keessa maal jechuudha jira ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا. Odoo rabbiin waan fedhu taate namni dachii keessa jiru hundinuu ni amana jechuudha bakka takkatti silaa amansiisa yaa. Fedhinnaa rabbiitu gartee duba gaatti irra hin malee. ولكن يضل. Akkanaan dhugaa garte ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين. Wala burraan deeman إلا من رحم ربك jechuun hanga rabbiin rahmata godheef yoo taate malee. Irra hedduun nama dachii irra jiruu gartee duba gaa wal dhabaadha. إلا من رحم ربك ummata rabbiin rahmata godheef ummata nabi Muhammad. Ka gartee amantii qabate yoo taate malee. Kuni ogguu akka illee gartee duba gaa waliin dhabuuf deema. Ayyee. ولكن يضل. ولكن يضل rabbiin ammoo jallina irra dhiisa jee. من يشاء. Nama fedhe rabbiin jallina irra dhiisa jechuudha. Dirqiin jallina san irraa gartee asin qabuutii jallina akkuma inni filatetti irra dhiisa jee. ويهدي من ويهدي يشاء. Jechuun rabbiin ni qajeelcha من يشاء jechuun nama fedhe ni qajeelcha immoo jee. ولتسألن. Kannaan nama fedhe karaa iimaanaa qajeelcha. ولتسألن jechuun wallaahi isin gaafatamuudhaaf teessan jee. ما كنتم ما تعملون. كنتم تعملون waan dalaydan kanarraa gaafatamuudhaaf teessan jebboleeyso. ولا تتخذوا. Akkanannaan waan dalaydan irraa gaafatamuudhaaf teessanii ولا تتخذوا godhatinaa jee. أيمانكم. أيمانكم jechuun kakuu teessanin godhatinaa yookaan adii teessan jee. دخلا بينكم. دخلا dantaan godhatinaa بينكم iddoo keessanitti dantaan godhatinaa jee. تذل. Tanuma dantaan qoftiin tiisituun godhatinaa jechuudha. Ummata akkanaan naan bakka dantaan jirtu gootanii bakka dantaan hin jirre itti diidanii akkasin godhatinaa fatazilla duubaan ni mucucaatti jee. قدم Hirbitee isanni mucucaatti بعد jee. ثبوتها Sabachuu siidhaatii mucucaattiitii dhugaan akkasin godhatinaa jee. تذوق السوء Azaaba naannamtanii. بما صددتم Bimaa sadattum jechuun gartee garagaluu keeysaniif عن jee. سبيل الله Karaa rabbiirraa garagaluun keeysaniif azaaba naannamtaniitii akkasin ta'inaa ammoo jee. ولكم Karaa rabbii adii eega godhanii booda adii guutuudha. ولكم Walakum jechuun duubaas isiniif tahaa jee. عذاب Azaabun عظيم cadiimun azaaba guddaa ta'e isin mudataati akkasin godhinaa jee obboleessoo. ولا تشتروا Akkanaan naan dhugaadhaa walaa tashtaruu jechuun hin fudhatinaa jee. بعهد الله Binaqdi caadillaa yaadii rabbii diiguudhaan hin fudhatinaa jee. ثمنا قليلا Lafa oodee duuba gaammallee hin fudhatinaa jechuudha duniyaan hangam guddattus. Hangam guddattus duuba gaa isiin xiqqumaatii mallee maallaqa oodee hin fudhatinaa jee. إنما عند الله Innamaa cinda Allaahi jechuun waan rabbi bira jiruutu sawaaba rabbi biraa hogguu adii guuttan harkattaniitu jee. هو خير لكم هو خير لكم jechuun saniitu isiniif caalaatii hin fudhatinaa jee. كنتم كنتم تعلمون تعلمون يخوا بيتا تاتا جاء بريز أيا ما عندكم ما عندكم يجون والنيس برجر يجون وانقفنها قدتو أنك والنيس برجر ينفد يجون نمجي ما عند الله واني ربي برجر أمو باق باق يجون فارز لا لم تهارجي لنجزين ولا يجزين ولا نجزين والله نتقل دقلتون أفتين يجي الذين صبروا الذين صبروا يجوا warra gartee duuba gaa ibaadaa rabbii irratti obse waan rabbiin itti ajaje irratti duuba gaa warra obseef galata galchina jee أجرهم galata isaanii duuba gaa ni kenninaafi بأحسن ما بأحسن ما كانوا يعملون irra gaarii waan isaan dalaganiitii ni kenninaaf jebboree من عمل irra صالحا gaarii waan isaan dalaganiitii ni kenninaaf immoo jee من عمل صالحا man amila saalihan namni gaarii dalage jee ذكر dhiira ta'uu wa'umsaa dhalaa ta'uu namni gaarii dalage وهو مؤمن rabbi biratti dhiiraa fi dhalaadhaan addaan guuruun hin jirtuuti dhiirti gartee duba gaammalli dhiirti sawaabni sii hanganaati dhalaan sawaabni sii hangana jechuun hin jirtu dalagaarra keenyaan abbuma tolchee gartee duba gaammallee fudhata malee ujuraan gartee duba gaa dhalaan gatii rakisatti haa dalaydu dhiirti gartee duba gaa gatii qaaliidhaan haa dalayduu hin jiru jechuu kan qoleessu addunyaan dhiiraa dhalaan wal qixxeessinaa jettu hurriyyummaa dhalaadhaa barbaannaaya hurriyyummaa dhalaa barbaanna jettee maal goote dhalaadhaan dalaga gabbahaa jette haya baane gabbahan hogguu gabbahan yoo dhalaa taate kalaas 5000 ni gaya yoo dhiira taate immoo 8,000 9,000 10 kanaa gayaa fi dalagaan tokkumaa bar hundichumoo akkasii mire dalagaa humnaatii miti hundinuu addunyaan irraan tan akkasitti dhalaa durumaanuu edaa tahriirul mar'aa jechuun sun tahriiru xariiqul wusuul ilal mar'aa jechuudha. Dhalaa tana harkachuu dadhabne karaa siidhaa haa bilisoonfannuu karaa isittiin keenya ba'aa irratti daana daran dhayneeti. Yaa kana bar karaa isittiin deemu bilisoonfachuudha malee dhalaa bilisoomsuu miti. Dhalaa inuu ba'aa gurguddoo irra kaayanii duyda duuba deemanii itti hoflan. Aayi akkasidha dalagaa isaanii takka isaanii gargaaru gartaniis yoom gargaare dhalaa egaa gabbaan waliin nama wal qixaa haa dalaguu jedha. Dhalaan tun garaa dhabbaatti dhiirri wajjin baachuu qaba. Egaa wal gargaaruun qabanii isiinuu dalagaatti gabbaatee gargaarte wajjin kursii irra oolu. Inninis waa gargaaruun qabuure ammaas waan isii dadhabsiisu takka xurii baatiidhaa jira. Isii gartee fedhii isiidhaa qabiyaa isii jijjiiru. Kanaas namni gargaaree ni jira. Hin jiru bara. Guddisaa ilmaaniitiin namni gargaaree hin jiru. Isii ba'aa san qabdu ba'aa biraa gubbaadhaatti ida'anii gara duubaatiin itti qofla. Ifi immoo gartee duba bilisummaa isaanii dhibbaa dhibbatti hirkatan. Dhalaa silaa gartee duba gaammallee mana yaadan asii kursii irra bira jirtu fidan. Kanaa mire isaanii jechuun durumaanuu. Taariiru xariiqul wusuuli ilal marra karaa dhalattiin gahan bilisoonfachuu malee dhalaa bilisoonfachuu dhalaa bilisoomsuu mitii jan durumaanu haa akkana jennaan. وهو مؤمن. Rabbiin ammoo ujuura keessa waluma qixxeesse laal. Man amila saalihan jechuun namni gaarii dalage min dakarin jechuun dhiira ta'uu jee. أو أنثى. Oonsaa jechuun yookaan dhalaa ta'uu duuba gaa namni gaarii dalage jee. وهو مؤمن. Oo muuminun jechuun dhugaadha gartee haala rabbii haala gartee tokkichummaa rabbii dhugoomsaa ta'een ka dalage jee. لنحيينه. فلنحيينه والله nuti isa jiraachifna immoo jee. حياة طيبة. Hayaatan tayyibatan jechuun jiruu gaariidha dunuma tanattuu isa jiraachifna jechuudha. Jiruma kee jiruma tana keessattuu hayaatan tayyibaadha jiraachifna jechuudha jee koreejo haara baafachiifna. Kanaas gartee duba akkanaami maal jettan. ولنجزينهم. ولنجزينهم jechuun wallaahi gartee duuba ammallee fi dunyaa wal aakhiraa jechuun فلنحيينه حياة طيبة في الدنيا والآخرة دنيا في آخرة دنيا keessa qanaa'aadha kenninaaf jechuudha. Qanaa'a jechuun waan kennineef amanfachuudha kenninaaf jechuudha. Hanga qabu amanfachuurra wanni raahaa irra qalbiif ta'u hin jiru. Ammoo qalbii dhiibuu ija dhiibuu waan jaanni beeytani waan namaatiif hinaafu waan namaatiif rakkatu wanni sanirra azaabaan jirtu. Hulaa sanirraa hin cufee hulaa sanirraa hin cufee. Hanguma rizqiin namuu hanga qaddarameef qabaamire hanga qaddarameef saniin jaalachiisa jechuudha. Jiruun gaariin tana. ولنجزينهم. ولنجزينهم والله isaaniif galata galchina ammoo أجرهم. maal jedhan أجرهم. sawaaba isaanii isaaniif galata galchina بأحسن ما كانوا أحسن ما يعملون. كانوا يعملون jechuun irra gaarii waan isaan dalaganiitiin galata galchina jebbo. فإذا قرأت حياني تم القرآن. قرتي دبقا قسم الله الحياة يجور دبقا في القرآن إلى قسمين رب قرآن حياة أنا بكلمة الدان قود تكامل جي حياة طيبة جي جرو بريدو جي تكانا مو قرتي دبقا حياة ضنكا جي مال جي قرتي دبقا كنامي ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا جي يا نما قرآن الراقرة قال جرو قرتي دبقا مالي چنكي جرو رقوتين جراچ سجي جرو رقودا خان امو قرتي دبقا من عمل صالحا من ذكر او انثى فلنحيينه حياة طيبة جي هيا كذي جرو بكلمات دام قود يجور جبنت اللمان الراتم كيسان جرا تم ترنا تا قابل الله تويدي ها. فإذا قرأت القرآن. فإذا قرأت القرآن قرآن وقا قرأون فيت يجور قرتي دبقا إذا أردت قراءة القرآن يجور إيجا قرأتي في التيقر مودات أعوذ جي جتشومتي وقا قرآن قرأتي فاستعذ بالله رب ما جنفدو إيجا في التيبودة جتشومتي مال يجو قرتي دبقا إذا أردت أن تقرأ القرآن قرآن قرأون وقا فيت فاستعذ بالله رب ما جنفدو أي سرافوتا إذا أردت quraanni gara boodaatti yoo amudu jee maal waa qaba yoo namni tokko jee hoodu eega qara yoo jee maal qaba kun zaahirri kana yoo je kana gartee duuba gaammallee idaa qara'ta alquraana fasta'id billahi min ashaytaan irrajiim jennaani nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam nuuf bayyansu anzalnaa ilayka dhikra litubayyina linnaas hin jenne maaliini dalagaa isaatiin nuu bayyan faatihaa hoggaatti seenu gama duraan majamma أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم أكسم مجم إذا فاستعذ بالله إذا قرأت قل إذا أردت أن تقرأ القرآن حقوق قرآن قرأوا فيته ودو تنسين نندرت ودو قرآن خيزت سين نندرت فاستعذ بالله جتشو قرتي دوغا قرأتي رسول وجيد أن نبين سزن سن الرابين جتشو فاستعذ بالله. فاستعذ بالله جتشو ربي تمجم فدوجي من الشيطان الرجيم. شيطان درب ما ترى ربي مجم فدوجي بريز إنه وجهن دكانا شيطان سنمو ليس له. ليس له وجهن سافنتان سلطان. سلطان جتون تبرون نمالي. Namaan jallisuu isaa tamaroon jallisuun isaaf hin taane على jee. الذين على الذين آمنوا آمنوا jechuun warra amanan irratti tamaroon jallisuun isaaf hin taane jee. وعلى ربهم وعلى ربهم jechuun يتوكلون warra rabbii isaanii irratti yatawakkaluuna irkataniif jechuun warra rabbii isaanii irratti irkataniif tamaroon jallisuun hin taaneef jee. إنما سلطانه إنما سلطانه jechuun dhugaadha gartee duba gaa tabaruunsaa kani jirtu على jee. الذين على الذين يتولونه يتولونه jechuun warra isa jaalalloo godhatu irratti jirti jee. والذين هم والذين به هم warra مشركون. gartee isaan bihi mushrikuun isa rabbi sharrisiisu ka sheeyxaana san jala deemee sheeyxaana san rabbiif shariika godhu san irratti duuba gaadiliin je san irratti tabaroo qaba malee ka biraarraa tabaroon qabu jechu inni gartee duuba ga ammallee cibaadallahi ilmukhlasiin irraa tabaroo takka illee hin qabu gabrootan rabbii ka gartee duuba ga ammallee rabbi qulqulleessurra tabaroo takka illee hin qabu jechuudha akka ennaan dhugaadha hin danda'u jallisuu inni horaroo guyyaa tokko sirra kaaye abadan simaddii deemeetuma sirra qaba malee sumarraa bu'utti hin dhiisu jechuu bala sumarraa bu'utti hin dhiisu yoo ati gartee acuudu billaahi min ashayxaan irrajiim jettee khalaas gartee duba gaa hukkuma janfatte malee raroo isaa eega guyyaa tokko horkate namni qasaa dalagu hin jiru bal dalagaa faayidaa hin qabne dalaga malee namni qasaa dalagu hin jiru. وإذا بدلنا وإذا بدلنا jechuun nuti hoggaa jijjiirre jee آية ayatan jechuun ayata tokko hoggaa jijjiirre jee مكان آية makaana ayatin jechuun bootaa battala ayata tokko hoggaa jijjiirre jechuudha ayatin jechuun dhugaadha bootaa ayata tokkootti hoggaa jijjiirre immoo والله ayata tokko أعلم shaarree duuba gaammallee ka hoggaa aya tokko shaarree ayata biraa gartee hoggaa bakka buufne wallaahu والله aclam أعلم rabbiitu beekaa bimaa yunazzilu waan buusu rabbumaa beekaa jee. قالوا Dhugaadha humaan beekanii tanaaf akkana jedhan tanaaf naskiidhaan gartee aayata tokko rabbiin shaaruun gartee duba gaammallee quraanuun kijibaa irratti dallalfatanii jedhe. قل نزله قل يا نبي محمد أتمي جين نزله قرآن خنني بوس جين جين روح القدس روح القدس يجون جبريل طارا طارا جبريل طارا تبوس جين من ربك ربي خير جبريل بوس جين قرآن خن بوس جين جين ثبت الذين jechuun akka آمنوا sabachiisuudhaaf jechuun akka sabachiisuudhaaf buuse الذين alladhiina آمنوا aamanuu jechuun dhugaadha warra amane akka sabachiisuudhaaf jechuun akka sabachiisuudhaaf buuse jembolee وهدى waan buusu kanaan imaana irratti akka sabachiisuudhaaf buuse jee وهدى hudan jechuun akka karaa qaceelloorra kaa'uuf jecha buuse immoo jee وبشرى akkanaan naan dhugaadha akkanaan naan dhugaadha wabushraa jechuun gammachiisuudhaaf jecha buuse jee المسلمين lilmuslimiina muslimtoota quraana kanatti amanan akka gammachiisuudhaaf jecha rabbiin quraana kana buuse maa quraana buuse hojan kana himtaaf gaayi ولقد نعلم ولقد نعلم jechuun nuti ni beeyna yaa muhammad jee أنهم jarri يقولون kaafirtootaa kun yaquuluuna ni jaan jechuun uma beeyna jee إنما يعلمه إنما يعلمه jechuun dhugaadha. إنما يعلمه قرآن san ka Muhammad barsiisu. بشر Ilma namaatu Muhammad barsiisan jaan jechuun beeyna jee. لسان الذي Akkanaan naan إنما يعلمه jechuun ka isa barsiisu quraana san basharun. Nama barsiisa qeensi Yahudaadhaatu barsiisa jaan jechuunuma beeyna jecha isaanii kana jee. لسان الذي ammoo يلحدون lisaanu alladhii yulhiduuna ilayhi jechuun afaan quraana gartee isaan itti hirkisan sun jee أعجمي afaan gartee muhammad namticha san irraa qeensi yahudaarraa barata jaaniitti gartee itti hirkisan suni أعجمي ajamiyyuun afaan ajabaatii jemboneessu warri yahudaadha ibriidha ibraaniidha maali ibraanii ibraaniyya afaan ibraaniidhaati beeka malee afaan irra yahudaan dubbattuun kana malee kaa gartee duba afaan arabaan beekan ka afaan isaan itti hirkisan sun ajamiyyuun jechuun afaan ajamaati. وهذا وهذا لسان قرآن قل لسان عربي مبين جتون أفان عربا أفان عربا خزائراتي خوبتكم قمني ميدبين كم قلتاتي جبريزو إن الذين namni لا gartee duba يؤمنون gaammallee ka akkasiimi. Namni ajamaa akkamitti afaan arabaa gartee duuba gaa nama barsiisu afaan arabaati uumee nama barsiisuu dandaya. إن الذين لا يؤمنون إن الذين لا يؤمنون jechuun warreen hin amanne jee. بآيات الله آيات الله jechuun quraana rabbiitti kan amanne jee. لا يهديهم Rabbiin الله karaa qaceelloo irra isaan hin kaa'ummoo. ولهم عذاب Akkanannaan أليم karaa qaceelloo karaatti milkaa'aman irra hin kaa'u walahum isaaniif taana jee. عذاب Adaabun أليم aliimun azaabni laala isaaniif taana jee boleessoo. إنما يفتري الكذب إنما يفتري قوم وانا بمحمد متي إنما يفتري بركوم الكذب الكذب خجب قوم الذين لا الذين لا يؤمنون بآيات الله ورقت قرآن ربي أمنيت خجب.